Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Horn Miidiyaa. Kun qophii keenya gongommii guyyaa guyyaatiin karaa Horn Miidiyaa isiniif darbudha. Qophii gongommii keenya irratti haala Oromoo fi Oromiyaan keessa oole, Oromoon ofiisaatti maal gunguma, walitti maal gunguma oole guyyaa irraa kan jedhu qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Qophii kana qopheessuun hanga xumuraatti si waliin kan turu Alalisaa Dhaabaati. Isinis daawwattoonni Horn Miidiyaa hanga xumura qophii kootti inni waliin turaan immoo affeerraa kooti. Egaa qophii gongommii koo guyyaa guyyaatiin isiniif dhiyeessu keessumaa taatee guyyaa guyyaatiin Oromiyaa keessatti ta'uu fi biyya keenya Itoophiyaa keessatti raawwatamaa ol qabadhee isiniif dhiyaadha. Har'as kunoo qophiin gongommii koo sa'aatii isa qabadhee fidadhee dhufeen jira. Egaa qabxii koo tokkoffaa yookaan gongommii koo tokkoffaa guyyaa har'aa kan ta'e egaa obbo Lidatu Ayyaaloo yookaan immoo falmaa uummata Amaaraaf kan ta'e irra deddeebiin falmaa kan turee fi akkasumas immoo yeroo dhiyoositti biyya alaa bahee immoo gama mootummaa yookaan muummee ministeera Itoophiyaatiin biyyatti akka hin galleef imbaasiin Itoophiyaa markaa jiru dhorkuun isaanii yaadatama jechuudha. Har'a immoo guyyaa har'aa Lidatu Ayyaaloo maal akka jedhee fi akkasumas immoo jeneraal Geetaachoo Guddinaa Abaa'oo fi Faannoo guutummaa guutuutti barbadeessineera kan jedhuu fi dhuma irratti immoo hooggantoonni naannoo Tigraay araaramuu isaanii gidduu maaltu akka jiru qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Hanga xumura qophii kootti na waliin tura. Egaa qabxii koo tokkoffaa yookaan gongommii tokkoffaa keessatti egaa Lidatu Ayyaaloo dhukkubsatee yookaan immoo yaalaaf biyya alaa ba'uunsaa ni yaadatama yeroo duraaf jechuudha. Garuu paartii keessatti yookaan immoo mootummaa kana mormuun kan beekamudha obbo Lidatu Ayyaaloo kuni amma yeroo dhiyootti asitti egaa akka inni biyya hin galleef yookaan immoo imbaasiin Itoophiyaa Ameerikaa jiru dhorkuun isaa ni yaadatama jechuudha. Maaliif jedhee gaafa gaafatamu egaa qaama gubbaatti yookaan immoo dirqama muummee ministeera Itoophiyaatiin nutti kenname waan ta'eef biyyatti galuu hin dandeessu kan jedhu yookaan immoo tikkeetti kutatee akka hafe dubbatachaa turuun isaa ni yaadatama jechuudha. Guyyaa har'aa immoo qabeenya guutummaa guutuutti Itoophiyaa keessatti qabu akkan itti fayyadamne yookaan immoo qeef qabeenya kora akkan jiraanne mootummaan na dhorkee jira kan jedhu obbo Lidatu Ayyaaloo guyyaa har'aa watawaataa jira jechuudha. Kana keessatti egaa Lidatu Ayyaaloo keessumaa karaa nagaatiin qabsaa'uutiin kan inni beekamu jechuudha. Keessumaa uummata naannoo Amaaraaf jechuudha. Kanaaf egaa innis akka biyyatti hin galleef gama muummee ministeera Itoophiyaatiin irra deddeebiin dhorkamuunsaa ni yaadatama jechuudha. Yeroo dhiyootti asitti kanaaf qabeenya nanichi keessa qabu mana koo fi qabeenya koo saamuufidha mootummaan kan jedhu guyyaa har'aa gadi bahee dubbatee jira Lidatu Ayyaaloo kun jechuudha. Kanaaf gama mootummaatiin egaa namoota qondaaltota mootummaa yookaan qondaaltota paartilee siyaasaa kan ta'an irra deddeebiin warreen inni biyya alaa ba'uunsaa dhukkubsatee yookaan yaalaaf ba'uunsaa ni yaadatamu garuu achitti hafee immoo karaa nagaatiin qabsaa turuunsaa ni yaadatamu Lidatu Ayyaaloo kun jechuudha. Kanaaf egaa biyyatti akka hin galleef mootummaan na dhorkeera kan jedhuu fi qabeenya kuna saamuufidha mootummaan kan jedhu guyyaa har'aa ibsa baase yookaan immoo dubbatatee jira jechuudha Lidatu Ayyaaloo kuni. Kanaaf egaa gama mootummaatiin egaa yeroo nan hidhama yookaan immoo hidhamuuf murteesseera biyyatti naggaleen naa hidhu mootummaan kan jedhe yeroo darbe dubbachuun isaa ni yaadatama Lidatu Ayyaaloo kuni. Garaaf gaa mootummaan hidhuun barbaanne fakkaata akka inni biyyatti hin galleef dhorkee jira jechuudha imbaasii isaanii kan Ameerikaa jiruutiin. Kanaaf gaa taateen kun gara deddeebiin keessuma qondaaltota irratti raawwachaa turuun isaa ni yaadatama jechuudha. Kan Lidatu Ayyaaloo kun addadha jechuudha. Maaliif warreen paartilee siyaasaa yookaan immoo paartilee mormitootaa biyyoota garaagaraa jiranii gaafa biyyatti galan akka nagaatti yoo isaan galan achitti mootummaan kun hidhuutiin kan inni beekamu jechuudha. Garuu kan Lidatu Ayyaaloo kun egaa ogummaa qabsaa irra taanaan ogummaa uummataaf qabsaa dhugaaf qabsaa yookaan immoo paartii isaanii yookaan mootummaa kana morma taananii biyyatti gashee maafiiniin kan jedhu kunis wal nama gaafachiisa. Kanaaf paartilee warra kaanirraa yookaan mormitoota warra kaanirraa kan Lidatu Ayyaaloo kun addadha jechuudha. Kanaaf mootummaan hidhuun barbaadu fakkaata qabeenya achi keessaa qabu sana immoo akka inni saame yookaan immoo mootummaan akka saamu tokkotti Lidatu Ayyaaloo guyyaa har'aa dubbatatee jira. Waan kun egaa garamitti akka deemuu fi Lidatu Ayyaaloo biyyatti galee hidhamamoo achumatti hafee biyya dhabee biyya biraa yookaan immoo biyyuma ormaa kana jiraata kan jedhu gunduma keenyaaf gaafita. Kanaaf ani biyya dhabee yookaan immoo biyyan galee biyya kootti galee lubbuun koo baha malee ani biyya koo hin hanqadhu jedhee jira jechuudha Lidatu Ayyaaloo guyyaa har'aa. Kanaaf Lidatu Ayyaaloo kun biyya isaa dhabee biyyuma ormaatti hafamoo biyya isaatti galee biyya gara mootummaa kana wajjiraan nagaa ta'e immoo mootummaa kun hidha kan jedhu walumaan kan laaluta jechuudha. Qabxii koo lammaffaa yeroo darbu jeneraal Geetaachoo Guddinaa guyyaa har'aa ibsa baaseenii waa'ee Abaa'oo fi waa'ee Faannoo guutummaa guutuutti barbadeessineera kan jedhu guyyaa har'aa gadi bahee jira jechuudha gara jeneraal Geetaachoo Guddinaa kana. Kanaaf egaa Abaa'oo balleessineera Faannoo balleessineera kan jedhu kun irra deddeebiin keessumaa yeroo walgahii qabanii fi yeroo kaameraatti bahan irra deddeebii dubbachaa turuun isaanii ni yaadatama jeneraalonni Firdi Maarshaal Biraanuu Juulaa akkasumas immoo qondaaltota garaagaraa dabalatee jechuudha. Kanaaf egaa taateen kun egaa Abaa'oo balleessineera akkasumas immoo Faannoo balleessineera kan jedhan kuni
har'a balleessanii booruu leenjii bulamoo kan jedhu kun hunduma keenyattu wal nu gaafachiisa. Kanaaf har'a badeera jedhamee ibsa kennama booruu ani inni biyya diigee fi ani inni naqee bakka tokko rukute qofa argina. Ani isaa waraana keenya ajjeesaniiru waraana keenya akkas godhaniiru kan jedhu qofa argina. Kanaaf taateen kun uummata akkasumatti sobuu fi siyaasa fayyadamuudha moo dhuguma faannoon kun guutummaa guututti badeera moo abaaboo kanatu guutummaa guututti badeera kan jedhu kun hunduma keenyaaf gaaffiidha. Kanaaf torbee darbe amma jeneraalli kun yookaan immoo ganaan isaanii kun Geetaachoo Guddinaa kun yeroo darbe naannoota Amaara keessatti yookaan immoo Goojjam keessatti faannoo guutummaa guututti barbadeessinee jedhanii ibsa baasuun isaanii ni yaadatama jechuudha. Jeneraal Shumaa Abdataa ibsa baasee turuun isaanii yaadatama yeroo darbe. Kana keessatti guyyaa tokko tombuliin Goojjam keessaa faannoon miliqee lixee uummata yookaan qabeenya irra miidhaa geessiseera jedhan ofuma isaanii. Har'a balleessineera guutummaa guututti jedhanii ibsa kennanii bulee isaa immoo faannoon miliqee galee qaama dhuunfaa yookaan nama dhuunfaa irratti miidhaa geessiseera jedhan ofuma isaanii. Kanaaf guutummaa guututti faannoo balleessanii taanaan akkamitti ollitee magaalaa kana yookaan immoo nama dhuunfaarra yoo ta'u yookaan qabeenya mootummaarra akkamitti dhiibbaa geessisuu danda'e. Badeera taanaan badeera, hin banne taanaan jira yoo jedhame gaarummaa qabaata malee guutummaa guututti barbadeessineerra kana booddee abdiin qabanii kana booddee waan shakkiin hin qabnu inni jedhan kuni uummata Oromoo biratti durafe uummata Oromoo sobanii yookaan immoo uummata Oromoo dhiitanii kabalanii bushuun jedhamu kun durafe malee amma wanti kun uummata Oromoo biratti fudhatama waan hin qabneefi. Kanaaf guyyaa irraa jeneraal Geetaachoo Guddinaa abaaboo fi faannoo guutummaa guututti barbadeessineera waan sodaannuuf waan shakkiin hin qabnu jedhanii dubbatanii jiru. Abaaboonis immoo gama isaatiin yookaan immoo gama ibsa isaatiin sooshaal miidiyaa irratti inni gadhiisaa jiru bakkoota garaagaraa keessatti qaamota mootummaa yookaan immoo raayyaa ittisa biyyaa irratti tarkaanfii guddaa fudhadheen jira kan jedhuuf akkasumas isaan kan qabeessa kan booji'eera akkasumas immoo mootummaa kana dadhabsiiseera yookaan immoo kuffisaan jira kan jedhu ibsi bahaa jira gama waraana adda bilisummaa Oromootiinis jechuudha. Kanaaf otoo ibsi waraana adda bilisummaa Oromoo akkas jedhee gadi baasuu guyyaarraa jeneraal Geetaachoo Guddinaa kuni abaaboo fi shanee balleessineera shanee fi faannoo balleessineera kan jedhu guyyaarraa ibsa baasanii jiru jechuudha. Kanaaf guutummaa guututti wanti amma deemamaa jiru siyaasa dhuunfaa fi faayidaa dhuunfaa fi teessoo mataa isaanii qabatanii irra jiraachuun malee uummata Oromoo kan fayyade tokko hin jiru jechuudha guyyaarraa irra kaasee jechuudha. Kanaaf faannoon badeera taanaan badeera kana booddee qaama kamiyyuu yookaan bakka kamiyyuu lixee miidhaa qaqqabsiisuu hin dandeenye yookaan immoo miidhaa qaqqabsiisaa hin jiru taanaan guutummaa guututti faannoon badeera jedhama malee asiiti balleessira jedhee boorfi miidhaa yoo geessiseef galgala tokkotti namni dhalatee hin bulu galgala tokkottis immoo leenji'ee hin bulu qaamni kamiyyuu qaama faannoos haa ta'u qaama waraana adda bilisummaa Oromoos haa ta'u. Kanaaf faannoo balleessineera jedhanii torbee tokko ni lallabanii galgala tokkotti yeroo ishee waraana mootummaa qabdee cagadduu mul'achaa ture. Waraana adda bilisummaa Oromoo balleessineera guutummaa guututti kanaan dura yeroo qondaala waraana adda bilisummaa Oromoo yookaan immoo itti gaafatama waraana adda bilisummaa Oromoo kan ta'e Jaal Marroon dirriba qabneera jedhanii kanaan dura miidiyaatti bahanii dubbachaa ture. Qabnee rukunneera kan jedhu buleesaa yeroo inni miidiyaatti bahee dubbatee mul'ataa ture. Ammas guutummaa guututti waraana adda bilisummaa Oromoo yookaan faannoo balleessineera kan jedhu kuni amma gaboor bakka tokkotti yeroo waraana adda bilisummaa Oromoo tarkaanfii cimaa fudhatee ibsa baasu immoo argina. Akkasuma faannoonis immoo bakka tokkotti guyyaa booruu yoo ta'e guyyaa kamiyyuu haa ta'u guyyoota gara fuulduraatti jiru kana keessatti tarkaanfii guddaa fudhatee an faannoon jiruu fi an abaawoon jiru argina ammoo ija keenyaan isa badeera jedhamu. Kanaaf wanti kun sobadha guutummaa guututti wal sobuu fi akkasumatti immoo wal attaalaniin yookaan immoo yaadan taaneef ilaalcha hin taane walii qabaatan siyaasa fayyadamanii yaada akkasii oofuurraa kana fi siyaasa mataa isaanii oofuu fi teessoo isaanii kabachiisachuurraa kana fi uummata Oromoo kan fayyadan jiru. Bakkoota garaagaraatti qaama hidhatee laga jiru otoo hin taane qaama hidhatee mootummaa lolu otoo hin taane bakkoota garaagaraa keessatti keessumaa biyya keenya Itoophiyaa keessatti qaamni miidhamaa jiru yookaan namni miidhamaa jiru nama mana jirudha. Nama harka qullaa yookaan nama qeessaaf qabeenya isaarra jiraatuu fi nama nagaadha lubbuun isaa kan darbaa jiru. Kanaaf siyaasni akka jirutti ta'ee namoonni miidhamaa jiranii fi namoonni akkasitti lubbuun isaanii darbaa jiran namoota qeessaanii maatii isaanii irratti guddifachaa jiran yookaan jireenya dhuunfaa isaanii jiraatanidha. Guutummaa guututti biyya keenya keessatti kan jeeqamu. Kanaaf namni dhuunfaa namni hidhatee laga jira namni faannoo isaa ta'u qaama waraana adda bilisummaa Oromoo isaa ta'u isaan murteessanii qaama isaanii yookaan immoo hinduuna yookaan ajjeesnadha ni laga galaniiru. Garuu as keessatti waggoota muraasatti keessumaa erga mootummaa kanaa fi erga waraana adda bilisummaa Oromoo fi erga faannoo wajjin wal dhabdeen gidduu isaaniitti uumame guutummaa guututti qaamni miidhamaa jiru nama qeessaaf qabeenya isaarra jiraatuuf nama nagaadha jechuudha. Kanaaf siyaasa fayyadamanii guyyaarraa obbo Geetaachoo Guddinaa kun yaada akkasii dubbata yookaan faannoo balleessineera abaa balleessineera kan jedhan kuni akkasumatti wal sobuudha yookaan immoo uummata akkasumatti doorsisanii yookaan dhiitanii bushuudha malee ogummaa guutummaa guututti dhuguma waraana adda bilisummaa Oromoo badeera kan jedhu kun hunduma keenyaafuu gaaffii guddaadha. Akkasumas immoo faannoon badeera kan jedhu hundumti keenya argaa jirra. Gara fuulduraatti immoo waan ta'u walumaan kan laallu ta'a jechuudha. Kanaaf sa'aatiin qabu fayyadamee dhumarratti gaamu.
Hooggantoonni naannoo Tigraay yeroo dhiyootti asitti wal dhabanii turuun isaanii ni yaadatama. Keessumaa aangoo irratti obbo Geetachoo Raddaa fi Dr. Gabra Mikaa'el jidduutti wal dhabdeen jira jedhanii dudubbatamaa turuun isaanii ni yaadatama jechuudha. Isaan gidduutti wal dhabdeen isaanis kunis aangoo irratti akka ta'e dudubbatamaa ture jechuudha. Keessumaa erga mootummaa yeroo yookaan mootummaa naannoo Tigraay kan ta'e yeroof kan ta'e muummee ministeera Itoophiyaa irratti gaafatamummaa fudhatee gara Tigraay kan imale obbo Geetachoo Raddaa fi Gabra Mikaa'el gidduutti wal dhabdeen tureera jechuudha. Isaan lamaanis aangoo irratti wal dhabuun turuun isaanii ni yaadatama. Amma immoo gidduu kana gawaan haaraan baay'ee isaan lamaan araaramanii keessumaa uummata Tigraayif akka qabsaan dubbatanii jiru jechuudha. Walgahii guyyaa irraa yookaan marii Viiktooriyaa guyyaa irraa isa darbe irratti jechuudha. Kanaaf gaa warreen loltoonni Tigraay kun yookaan immoo uummatumtii fi gaggeessitoonni naannoo Tigraay waggaa 27 uummata sossobaa yookaan immoo uummata dhiitanii qabalaa bushaa turanii ammas gaa diraamaan isaanii keessumaa muummee ministeera Itoophiyaa irraa kan kaase ammayyuu diraamaan isaanii uummatuma kamii yookaan immoo guutummaa sablammoota Itoophiyaa keessa jiran irratti diraamaa isaan gaggeessaa jiran kan nama ajaa'ibsiisudha jechuun ni danda'ama. Kanaaf isaan wal dhabaniiru Geetachoo Raddaa fi Dr. Gabra Mikaa'el boru wal lolu iftaa wal lolu jennee eegaa turre. Akkasaan waliidhaan fa'aa ibsa walirratti baasaa akkasaan turanitti akkasaan lola guddaa yookaan immoo wal dhabdee guddaa keessa akka jiranitti dubbatamaa ture. Garuu wanti amma gara duuba bahaa jiru immoo akkasaan walii galanitti dubbatamaa jira. Kanaaf jarri kun haalumti isaan itti deemanii fi siyaasa isaan fayyadamanii mootummaa maangoo bushuu dachaa meeqaan ni caalu jarri kun. Kanaaf waliigaltee isaan qabanii guutummaa guututti warreen hooggantoonni naannoo Tigraay kun jeneraalota irraa kaasee waliigaltee isaan qabanii fi uummata sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiran kan barsiisuu danda'udha jechuun ni danda'ama. Kanaaf wanti isaan amma gaggeessaa turanii fi wanti nuti eegaa turre lola gidduu isaaniitti yookaan wal dhabdee gidduu isaanii jiru dubbachaa turre malee isaan gara duuba deemanii fiilmii isaanii fixatanii hin araaramuu namni eegalu hin jiru. Garuu isaan hin araaraman kunoo harka walitti qabatanii guyyaa irraa footoo ka'anii yookaan suura ka'anii gadhiisan. Kanaaf jarri kun akkam hammam akka isaan waliigaltee qabanii fi hammam akka isaan jaalala qabanii fi hammam jicciitii gidduu isaaniitti dhoksachuu kan danda'anidha jechuudha jarri kun. Kanaaf wanti amma deemamaa jiru keessumaa naannoo Tigraay keessatti haala nama gammachiisuu fi uummanni naannoo Tigraay nagaasaaf qeessaaf qabeenya isaarra akka jiraatuuf waliigalteen isaan har'a dubbatanii fi diraamaa isaan xumuratanii uummata naannoo Tigraayiif nagaa buusuuf kan isaan qophii irra jiraachuu isaanii guyyaa irraa gadi baasanii jiru jechuudha. Kanaaf wanti amma deemamaa jiru naannoo Tigraay kana keessatti waliigalteedha. Keessumaa guyyaa irraa obbo Geetachoo Raddaa immoo walgahii kana irratti maal jedhanii naannoo Tigraay keessatti keessumaa uummanni qeessaaf qabeenya isaarraa buqqa'ee qeessatti akka hin deebinee fi waliigalteen Viiktooriyaatti taa'ame yookaan irratti waliigaltee sun akka hojiirra oollee fi akkasumas immoo uummanni naannoo Tigraay lola akka hin barbaanneef kanneen kana fakkaatan kaasanii jiru obbo Geetachoo Raddaa jechuudha. Kana keessatti kanarratti waliigalanii Dr. Gabrasoo wajjiraan harka wal qabatanii yookaan immoo suura waliin ka'anii jiru jechuudha. Kanaaf dhaamsi isaanii yookaan immoo dhaamsi jara kanarraa yookaan immoo naannoo Tigraay warreen hooggantoota naannoo Tigraay irraa kan nuti barachuu dandeenyu keessumaa hooggantoonni Oromoo keessumaa warreen siyaasaa paartii kamiyyuu haa ta'u paartii kaafasota ABOs haa ta'u warra amma aangoorra jiran warri muummee ministeera Itoophiyaa irraa kaasee Oromoodha warreen jedhaman hundi isaanii warreen naannoo Tigraay kanarraa barachuu qabu. Tokkummaa isaaniif jaalala isaanii jechuudha. Kanaaf abaluu nama wajjira wal dhabeera paartiin kafaa'oo abaa wajjira wal dhabeera abaa'oon badhaadhina wajji wal dhabeera jechuurra isaanis akkuma isaan walitti dhufanii wal dhabdeen gidduu isaanii obbo Geetachoo Raddaa fi Dr. Gabra Mikaa'el gidduutti lamaan isaanii aangoo irratti wal lolaa turuun isaanii ni yaadatama jechuudha. Kanaaf abaa'os haa ta'u kafaa'os haa ta'u warreen amma aangoo irra jiranis haa ta'u warreen Oromoof qabsoon jedhan hundi isaanii akka naannoo Tigraayitti fakkeenya fudhatanii naannoo Tigraayitti isaa wajjiraan yookaan isaan irraa hubatanii isaan gidduutti waliigalteen uumamuu qaba. Keessumaa warreen Oromoof qabsoon jedhan jechuudha. Kanaaf fakkeenya guddaa ta'uu danda'u warreen naannoo Tigraay kun yookaan hooggantoonni naannoo Tigraay. Kanaaf warreen Oromoof qabsoon jedhan akka naannoo Tigraayitti yookaan naannoo Tigraay irraa fakkeenya fudhatanii otoo gidduu isaaniitti wal dhabdeen gidduu isaanii jiru taa'amee otoo furamee Oromoof Oromiyaan nagaa argattee uummanni Oromoos immoo qeessaaf qabeenya isaarra otoo jiraate gaarummaa qabaata jechuun barbaada. Egaa kabajamtoota daawwattoota Horni Miidiyaa qophiin gongommii koo guyyaa irraa qabadde keessumaa taatee liidatu yeroo irratti mootummaan taasisee fi akkasumas immoo jeneraal Geetachoo Guddinaa ABO fi akkasumas immoo faannoo guutummaa guutuutti barbadeessineera shakkiin hin jiru kan jedhuu fi hooggantoonni naannoo Tigraay immoo uummata sabaaf sablammoota Itoophiyaa barsiisu guyyaa har'aa raawwatanii jiru. Qophiin gongommii koo kan hanga ammaatti raawwataa ture. Qophii kana qopheessuun hanga xumuraatti immoo si waliin kan ture Allalisaa Dhaabaati. Qophii gongommii biraan hanga walitti deemnutti immoo qophii Horni Miidiyaa waliin immoo